Fi haati manaa isaa siidumaan jechuudha. Fiqirii isaanii karaa social media yookiin reediin maxxasee irratti koomentii ijoollee teennaa laaltanii. Yaa rabbii kiyya walaa uummata keenya. Inni maal balleesse walaa jaartuu beeti jaalala jaalala. Obsi kee jedhe egaa obsi kee kunuunsi kee fi jaalala jaalala daangaa hin qabne kan sirraa argadhuuf onirraa si galateeffadha. Gammachuu fi gadda keessatti harka koo qabdee waan deemtuuf si waliin jireenyi koo guutuu ta'ee jira. Haadha manaa koo qofa osoo hin taane hiriyyaa koo isa dhugaati. Umrii naaf dheeradhu. Haadha manaa koo sii duna sii wili jedhee inni kaa meeshiin godhe. Rabbi waliin umrii isaanii haa dheeressu qo'aa koomentii dubbistanii. Kun suuraa isaaniiti maashaallah baay'ee das nama jedhanii rabbi hojii haa bulchu namni addaan baadha. Asli raa'ee gara tokkoffaa cidha godhachuu jirtu uummataa jedhee. As deemnaa ka warra koomentii deemnaa koottaa. Wayne miisuu jajjabeessuu as wayne jajjabeessuu hinaafa gara gubaadha gariin immoo garii ijoollee shamarran jimmaa faarsaa garii ammoo uf jedhi uf jajjabeessi jedhe mootiin jedhe afaan Oromootiin malee Oromootiin saba dhiyeena dhufe kana tokko saba dhiyoo kana dhufe jechuudha. Rabbi osmeedha kuni shamara arsii jirtu jettee takka maal sitti hin hafne maashaallah jedha walaa rabbi hojii haa bulchu leesh namni walii hinaafa walii walii jaalachuu wanuma jiru addaan wanuma jiru shuu haaroo miti bana gariin baltazar baltazar jedha shuu inuma komeenti dubbisa yaa salaam wallaa warri komeenti gudima qaba hayya rakkoo hin qabu jedha gariin maashaallah jedhanii maashaallah maashaallah wallaa maashaallah illee ergama kiyyaani baguma haati mucaan sun achi deemte. Ee wallaa silaa በጣም rakkoo haa sun kana caamaa godhatte moo ay warra koomentii amaluma dhiiraa tama bira jirtu fakkaatti dhugaadha wallahi dhiirri dubartii bira ba'ee jiru fakkaatti wallahi amma masaanuu osoo qabaatte jechuudha masaanuu san biratti masaanuu ta'anii faarsitu yoo aarsuu barbaadde malee sababnis bakkuma jirtu sanii fakkaatti kun amaloota dhiiraa keessaa fata jedhii paaspooraa Kanaadaa qabdu ummu firoonii haya dheeriin luka siiduun karoo suudhan kibbaa garaa maashaallah la hawla wala quwwata illa billah ee wallahi akkuma kanatti ofirra dhaabbadhu garuu keessi kee rabbitu beekaa hayyee dhugaa keeti dubartiin jimmaa hundu dubartii jimmaa faarsaa waan jaalalli iyyuu ijoollee jimmaa qofa bira jiru jaalalli bakka kamuu nu jira jaalala jechuun akka abbaa itti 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 bu'e ittiin bulfate akka abbaa itti wal horate malee gandaa fi balbala hin qabu gosa hin qabu jaalalli aayaa of jajjabeessuuni wannuma jiruu miti yeroo tokko tokko ayaatiya wallahi garaa na dhukkube tayyib dhumte dhiisa kanumatti ijoolleen jedha tokko immoo ayyee wayyoo reedii koof jajjabeessi kaa guyyaa dullacha nama arrabsuun hin ta'u wayyeessoo koomentii dubbachuu baadhe koomentii arrabsuun dubbisu maaliidhaaf gaarii miti wallahi ani abbaa fedhe walaa fuudha my name is uf uffaarsanii feesbuuk isaanii irratti maxxansuudha jetti tanaan illee shakkii isin akkas gochuu ooltu. Haya iccitii rakkanne si wajjin icca rakkanne si waliin jedha tokko ayyaa gariin maashaallah jedhe ayyaa faatee asii rabbi osoo isinitti aaru. Ayyaa jajjabeessaadha namnummaan isaan dinqisiifatu nama muraasa bicha subhaanallah namni fayyaa qaba asii namni akkanatti bultii nama jala deeman waliin wallahi la ilaaha illallah jaaruu gaarii miti wallahi gaarii miti. Waan namni waliin jiraachuu dirqama namni eega waliif hin taane amma fakkeenya dubartiin takka jechuudha erga fuutee waggaa waggaan afursi isaan rabbi namaa kennaa abboo hojii rabbii keessa hin galina uummata maraata. Namni tokko jechuun amma dubartiin takka jaarsa tokko yookiin dhiira tokko jechuudha dhiira tokko yookiin waliin gale bultii takka waliin gale achi keessatti dirqama du'uu qabaatti du'uu hin qabaattu. Maaliin rabbiin kan dhukkuba buusee dawaa jala buusee waan ta'e osoo inni haraama ta'e haraam garuu isa halaalumaan dhaan dalagata waan ta'eef kana waan baay'ee nama dinquu miti waan haarawaa miti yaada namni kenna qabeetuma gadhiisuu dide malee kunoo kamimmoo la ilaaha illallah an komentii isin haa dubbistanii fi fire gosa fukaan kibilaa keessaa maashaallah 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 kun immoo firoodha ayyee maashaallah isin hin gamre isin kaakalasota jettani waliifata jenne wala rabbi wajji umrii haa dheeressu wajjiidhaan warra arrii filatu rabbi haa taasisu inni guddaa immoo rabbiin dhala isaanii gidduu isaaniitti dhala haa baasu wala rabbiin dhala haa kennuufi. Ani Oromoo ani yeroo mataan biizii na ta'e jechuudha wallaa dhammaata biizii na ta'e gaafa sammuu kee biizii na ta'e rabbi dhaqee maal godha komentii ijoollee teennaa dubbisa fata si gooti komentii ijoollee teennaa jechuudha. Kanaaf rabbi walii haa bulchu walla das nama jedhan qasaban billah walla das nama jedhan habiibochee walii umrii dheeradha walla indee maal jechuudha taan taanaa Oromoo isa taanaa Oromoodha kaan taanaa Musliima si taanaa Musliima amantii biraa yoo qabaatte maal rakkoo qaba aayidiidha maa inni guddaani daangaan darbiin malee daangaa waliin dabarsiin malee maal rakkoo qaba namni akka fedhe jechuu akka fedhe jiraachuu mirga guutuu qaba. Akkasii walii haa bulchuu maashaallah tabaaraka rahmaan komentiin ga'aanu kun deeggartoota isaaniiti. Anillee ani ani garuma bakkuma fedhe ani garbuun o'e deeggara xawalwaleedha. Almuhim akkasi. Ani nami suuf jajjabeessuuf jajjabeessu maay nami kun faashiniidha. Maay nami maay nami maay nami maal jedha uummanni calliseetuma. Leesh akkas jedhanii maay nami maay namiin kun silaa duraan kan hubennutti maay namis maqaan kiyya akkas maqaan kiyya akkasii maqaan kiyya akkasiidhaan beekna. Namni nama maay namis maqaan kiyya akkasii kanarra sansiitu mataan gadi dhaabee. Hayyee warra koomentii dhumte ijoollee haadhumattuu haya bakka uuma firoon Kanaadaa deemte malee akka feetan ta'a ani garuu faaxee arsii miti jette takkama. Faaxee arsii maaltu galchima? Anuu arsiidha garuu baay'ee akkas natti ho'u. Natti ho'u leensi. Ijoolleen jimma onnee nama fuutii duraanuu. Tunootami. Tunootami yaa rabbi. Tu anuma gisee raftuuti yaa rabbi kiyya miskiinni. O'ee natti jajjabeessa biroo maashaallah abiyyiidhaaf jawara sitti ol deeggaran. Hayyee. Akkasuma jedha ol jajjabeessaa. Walaa garuu das nama wal biraa jette ijoollatteen. Rabbiifu qaqashtee wayiiti maashaallah. Wal biraa bareedde. Hi, my name is Jabeso. My name is Ya. My name is Ya. My name is Madiri Shunu Shunu Shunu. Wayne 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 Oromoo kiyya. Fata'eedha ijoollee teenne wallaahi deemtanii boo'ina bola keessa ta'ettanii. Ijoolleen keenya mana madaamii jechuudha. Warabbi hogguu cinqii isin jirtu jechuudha. Deemtaniitiin boo'ina nama jala galtanii jechuudha. Bidiruusii jala galtanii fa'a. Boo'ina wallaahi deemaa koomentii akkanaa dubbisaa fata'eedha. Anaan amala akkasii qaba. Ilma namaati namni hin dhiphata. Gaafa dhiphinni na qabe maal godha? Dhaqee koomentii ijoollee keenya bira deema.